guututti barreessina. Ammas bakka barreessa. Rakkoon qabu amma godhan barreessina. Waraabbii eegalee jira. Ayyee dhiyaadha inshaallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، درسي خين خاران تنا درسي خطاب سيرة رسول ربي عليه الصلاة والسلام. Eegalu yaana kitaaba gartee siiraa tirraa kitaaba gartee urjuuzaa urjuuzatul mi'iyyaa kitaaba jaamuu eegalu yaana jechuu insha Allah itti dhiyaadha. Insha Allah rabbi nuuf haa laaffisuu. Kitaaba urjuuzatul mi'iyyaa jedhamu kana daqiiqaa irraa fixe waan kana hidhaama akka hin dhaabne godhe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الأرجوزة المئية. أرجوزة المئية جتشو مال جتشورا كتابة قرتي جلقباتي كتابة قرتي نمام ميقلوف سيرة رسول ربي عليه الصلاة والسلام جلقباتي جدوبة نما هاريا فدو تكا برباچي سارة دوبا. الأرجوزة المئية jechuun الأرجوزة jechuun gartee walaloo المئية jechuun abbaa dhibbaa walaloo dhibbaa walaloo dhibbaa jechuudha duuba. أرجوزة المئية walaloo dhibbaa jechuudha. Maaliif walaloo dhibbaa je'ee yaamee jennaan abbaa kitaabaatiitu gizeenii fi gartee isii tana xumuru وتمت الأرجوزة المئية في ذكر حال أشراف البرية jee kasitti xumure duuba. Isiinis gartee nazmii 100 qabdi. Nazmii 100 qabdi isiinis ofirraaye. الأرجوزة المئية jechuun gartee walaloo dhibbaa في ذكر jechuun gartee dubbatuu keessatti حال jechuun gartee akkaataa أشراف البرية irra caalaa gartee uumaa rabbii katahe jechuudha. Rabbii Muhammad alayhi salaatu wassalaami. Walaloo dhibbaa haala gartee seenaa Nabi Muhammad dubbattu keessatti nagiyaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu nuuf kaayyamtee jechuudha duuba. في حال jechuun gartee haala akkaataa yookaan في ذكر حال jechuun dubbatuu keessatti ذكر jechuun gartee في حال ذكر jechuun gartee akkaataa gartee dubbachuu haala rasuula rabbii keessatti nagiyaa fi rahmanni rabbii isarratti haa jiraatu akkas jechuudha. Abbaan kitaaba kanaa eenyu jennaan duuba eenyutu kitaaba kana baase? Kitaaba kana abbichi isaa turjumatul imaam ibni abil izzi jechuudhaan ka beekamu duuba. Ibnu abil izzi jechuudhaan ka beekamu isaatu baase aalima guddaadha duuba. Ibnu abil izzi jechuudhaan ka beekamu maqaa isaa gartee ka waliigalaa akka namni itti beeku ibnu abil izzi jaameetini kanaan beekama duuba. Maqaan isaa eenyu? Maqaan abbaa kitaaba kanaa eenyu? Huwa الإمام الصادر الدين أبو الحسن. الإمام jechuun gartee duree صادر الدين jechuudhaan ka beekamu duuba inni صدر الدين jechuudhaan ka beekamu imaama gartee صدر الدين jechuudhaan beekamu أبو الحسن jechuun abbaa Hasan ka tahe imaamu صادر الدين imaama صدر الدين jechuudhaan beekamu أبو الحسن abbaa Hasan ka tahe علي بن عيلان علي ilma gartee ibnu علي ibnu علي jaamoo kitaaba biraa tokko irratti علي ibnu أعلى الدين علي ilma gartee أعلى الدين علي ilma أعلى الدين jaama أعلى الدين علي ibn شمس الدين محمد ibnu شرف jechuudhaan beekama duuba. Sharafuddin katabachuu jirtanii katabadha abbaa maqaa abbaa kitaabaa. Maqaan abbaa kitaaba urjuuzaa kanaa, kitaaba siiraa rasuulaa xiqqaa kanaa eenyu jedhama? Maqaan isaa huwa imaamu, inni imaama Sadruddiin jechuudhaan beekamu. Sadruddiin Abul Hasan jechuun abbaa Hasan ka ta'e inni Sadruddiin abbaa Hasan Aliyyi ibnu Alaa'iddiin ka jechuu jedhamu mallee abbaa Hasan ka tahe. Sadruddiin. Abbaa Hasan. Abbaa Hasan. Aliyyi ilma Alaa'iddiin, Aliyyi ilma Alaa'iddiin jechuun ka beekamu duuba. Aliyyi ibnu Alaa'iddiin jechuudhaan beekama. Ibnu Shamsaddiin, ilma Shamsaddiin ka tahe inni sanuu ibnu Shamsaddiin. Aliyyi. Ibnu Alaa'iddiin, ayni gootanii laam hamzaa egasi Alaa'iddiin. Alaa'iddiin. Aliyyi ibnu Shamsuddiin, Aliyyi Ibnu Alaa'iddiin. Aliyyi ilma Alaa'iddiin. Aliyyi ibnu Shamsuddiin jettan ammas Aliyyi ilma Shamsaddiin. Alaa'iddiin ilma Aliyyi ilma. Aliyyi. Ilma Shamsaddiin. Alaa'iddiin keenyuti. Ka Shamsaddiin, Alaa'iddiin moo ka Aliyyiiti? Aliyyi ka Shamsuddiin. Aliyyi abbaan Hasan ka Aliyyi. Waanumaan an siin jee katabadhu likkitti dura isiniif himu jira. Aliyyi ilma Alaa'iddiini katabattanii. Aliyyi ibnu Shamsuddiin. Ibnu Shamsuddiin. Fixattanii? Muhammad ibnu Sharaf, Sharafuddin, Muhammad ibnu Sharafuddin. Ibnu Izzaddiin, Izzaddiin zaan kun ni jiraame afaan keenya. Ibnu Izzaddiin, ilma Izzaddiin. Abil Izzi. Abil Izzi. Ewa. Abil. Izzi, Abil Izzi Saalih ibnu Abil Izzi, Saalih ibnu Abil Izzi. Ewa, Saalih ibnu Abil Izzi. Ilma ibnu Izzi. Ewa, ilma Abil Izzi, Abil Izzi katahe. Saalih ibnu. Abil Izzi. Maqaan isaa akkana jedhama. Al-Arza'ii, gosti isaa gartee Arza'ii kataate. Al-Hanafi, mazaabni isaa gartee mazaaba gartee Abaa Haniifaadha kata'e duuba. Arza'ii jedhama, Al-Arza'iyyu. Ewa, Al-Hanafi. Al-Arza'ii. Ewa, bakkin hayya inni kun inni dhalate wilaadatuhu Arza'ii, Arza'ii. Bakki itti dhalate imaamni kun biyya Dimishqaa jedhamtu keessatti dhalate, biyya Dimishqaa jedhamtu keessatti dhalate, biyya Dimishqaa, Dimishqi biyya jedhamtu keessatti dhalate. في 22 من ذو الحجة، guyyaa 22 baatii gartee Zulhijjaa, baatii gartee Zulhijjaan baatii hajjii tanagaa guyyaa 22, في 22 من ذو الحجة, baatii gartee Zulhijjaa guyyaa 22ti kadhalate duuba. Zulhijjaa guyyaa 22, Zulhijjaa guyyaa 22 biyya Dimishqa jedhamtu keessatti dhalate. Hijiraa rasuula rabbiitirraa alayhi salaatu wassalaamii bara 731ti kadhalate. Zulhijjaa guyyaa 22 bara 731. Bara 700 fi 31. Hijiraa rasuularraa. Zulhijjaa meeqa jenna? 31. Zulhijjaa. Guyyaa 22. 737. Hijiraadha. Barri dhalootaa bara 731. Duuba gartee inni kuni duuba gartee ni guddate madarasaa gartee Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa keessatti guddate jaa. Barataan isaa gartee Haafiz ilma gartee Ibni Kathiir rahimahullah tilmiizu Sheekul Islaam jaama bira dabraa kana maalirraa si yeroon ifittiin gubinaadha duuba. Duuba gartee inni kun sheeka guddaadha abbaa sharhii aqiidaa xahaawiyyaa faadha duuba gartee. Duuba akkasuma gartee ayyee wafaatuhu tuwaffii rahimahullah fil zulqicidati min sanati ammallee ni du'e zulqicidaa keessa duuti isaa gaafni inni du'e gaafni inni du'e hijiraa rasuula rabbi zulhijjaa zulqicidaa baatii zulqicidaa Gaafni inni du'e. eewa zulqicidaa amata 792 du'e duuba. Amata 700 92 ka dhalate meeqa jenne? 31. Amata meeqa jiraate? 90 meeqa? 61 jiraate. Ka du'e 700 Ka dhalate Ka du'e 700 fi ka du'e 700 fi 92. 92 yaa subhaanallah. Dhalate 731. 61 jiraate. Amata 61 jechuudha umriin isaa. 92. Hangana jiraate inni kuni duuba gartee gaa Zulqiddaa meeqa du'e? Zulqicidaa bara 792 92. du'e. Zulqidaa jeetuma dubbate guyyaan ganaa jeen dubbanne garuu keenya asirratti. Zulqidaa keessa du'ee maal jettan mee? Bara 900 fi 792 du'e. Ka du'e bara 792 du'e. Amata meeqa taa'e? 60. Eewwa. Maal jettan? 61 jiraate. Amma 61 jiraate. Ayyee bara hanga kana jiraate jechuudha duuba. Duuba gartee urjuuzatul mi'iyyaa jenneeni maqaa abbaa kitaaba barreeffatanii miti. Walaloo dhibbaa haala gartee seenaa nabii keenyaa dubbatu keessatti nagiyaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu walaloo kanaa jechuudha. Isa kanarraa eegalle jechuudha seenaa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaami. Nazmitti seenna insha Allah. الحمد لله القدير الباري ثم صلاته على المختار وبعدها كثيرة الرسول منظومة موجزة الفصول مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره ووافق 20 من نيسان وقبله حين أبيه حانا. أكن جدوبا دوبا قرتي الحمد لله فارون تربيتي جدوبا الحمد لله يجون شفتم من قرتي فاروداتو شفتم من فاروداتو لله ربي في الحمد لله فارون تربيتي شفتم من فاروداتو تربيتي جو القديم جا jechuun qadiimii miti alqadiiri godha qadiim jechuun maqaa rabbiitii miti duuba alqadiimu laysa min ismi min asmaa'illaahi ta'ala duuba gartee qadiimii miti alqadiiri qadiir jaamoo qadiim jaa kitaabni keessan Qadiimi. Qadiim jaami qadiir godhadha. Garri goonaati. Alhamdulillaahi faaruun gartee tan rabbiiti cufuma faaruutu gartee haqa godhataa ka tahe cuftummaan faaruutu lillaahi rabbii fi alqadiir jechuun rabbiin sunuu dandayaa ka tahe. Alqadiiri jechuun rabbiin sanuu dandayaa ka tahe. Albaarii, alhamdulillaahi, faaruun tan rabbiiti. Alqadiiri jechuun gartee rabbiin sunuu dandayaa ka tahe. Albaarii, uumaa ka tahe mallee. Albaarii jechuun rabbiin sanuu uumaa ka tahe. Qadiir jechuun qadiir ta'e. Dandayaa. Albaarii jechuun uumaa ka tahe rabbiin rabbii gartee dandayaa fi waa hunda uumaa taheefi faaruun jechuudha. Summa eega gartee eeganaa salaatuhu jechuun gartee faaruun rabbii haa jiraattu. Summa eega kanaatii salaatuhu faaruun rabbii haa taatu ala almuqtaari jechuun gartee filatamaadha irratti. Salaatu faaruun rabbii. Faaruun rabbii jechuun salaata jechuun kun rahmata hiya rahmallee ni jedhan, inni rahmata jennee fassaruudharra immoo salaatuhu jechuun kun faaruun rabbii haa jiraattu jechuutti irra bareedaadha duuba. Faaruun rabbii haa taatu. Salaatullaahi alaa abdihi, sanaa'uhu alaa abdihi, salaanni kuni gisee rabbi irraa tahe faaruu jedhama duuba. Faaruun rabbii haa taatu amma. Namarraa yoo tahu du'aa yoo taha maleekarraa istighfaara jedhama salaata jechuun. Summa salaatuhu jechuun gartee faaruun rabbii haa taatu ala almuqtaar jechuun gartee isa filatamaa tahe san irratti. Eenyu inni san? Yacni rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallama. Maaliif gartee muqtaar jennaan? Muqtaaroo maqaa rasuula rabbiiti jennaan alayhi salaatu wassalaami. Maqaan rasuula rabbii muqtaar hin jedhamu, maqaa rasuulaa keessa muqtaar hin jiru. Maaliif jennaan gartee هو الذي يجتبي المصطفى، قال سبحانه وتعالى: الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. Akkuma rabbiin jee subhaanahu wa ta'aalaadha, rabbiin filate gartee maleekota irraayi. Allahu rabbii yasxafii min almalaa'ika ni filate, maleekota irraa ni filate, rusulan ergamtoota, wa min annaas ilma namaatirraa illee ni filate. Akkasuma rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaami duuba gartee rabbiin duuba gartee isa rabbiin filate jechuma. Gabaabumatti isinitti hin dheereessinu. Mukhtaar jechuun filatamaa ka ta'e. Eenyu namni filate? Rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaami, rabbiitu isa filate jechuu. الحمد لله القدير الباري ثم صلاته على المختار. الحمد لله شفتم فاروت لله ربي في القدير يجو ربي سنو دنديا خته، الباري إسا أوماته، ثم إيغنا صلاته فارو ربي هاجرات على المختار يجو غرتي نبي ربي في الرت هاجراته يدوبا. وبعدها كثيرة الرسول منظومة موجزة الفصول جدوبا. وبعد وجون غرتي إيغا غرتي فاروراتي إيغا ربي فارسيني نبي رت نجيا في رحمة بوسني إيغا خناتي هاكا هو نرى فرد وجو أي خذ مني فرد نرى. بعد الحمد والثناء والصلاة على رسول الله هاك أي خذ عني فرد نرى هو نرى فرد مال فرد تريرو. سيرة الرسول يكون خرا رسول ربي عليه الصلاة والسلام هو نرى فرد خرا رسول ربي. سيرة جتون خرا جتون دوبا. وبعد ويكون غرتي إيغا ربي فارسيني faaruu isa irratti dhangalaafnee nabiyyi irratti gartee nagiyaa fi rahmata buusne booda haaka hoonarraa hoo fudhadhu. Siirata rasuul jechuun karaa rasuulaanarraa fudhadhu jee duuba. Manzuumatan haala gartee walitti qabamtuu taateen, haala walitti qabamtuu taateen, haala walitti qabamtuu taateen. Manzuumatan jechuun haala gartee walitti qabamtuu taateen. Alfasuuli. Manzuumatan jechuun gartee haala walitti qabamtuu taate, muujazatan jechuun gabaabsamtuu haala taateen, ammallee muujazatan jechuun gabaabsamtuu haala taateen, lafziin isii waa xiqqishuma gabaabsamtuudha. Walaloo 100 bichiti duuba baay'inaan qabdu. Walaloo 100 bichitiidha isiin. Muujazatan jechuun gabaabsamtuu haala taateen, matniin isiidhaa gabaabsamtuu haala taateen, hedduu guddoo miti jechuudha. Alfasuul jechuun gartee ma'anaan isiidhaa gartee bal'oo ka taate. Muujazata alfasuul jechuun isii gartee matniin isii gabaabduu ma'anaan isii akkaan bal'oo jechuudha. Maaliif jennaan duuba gartee manzuumuma xiqqishee tana keessatti akkaataa gartee seera yookaan seenaa nabii keenya alayhi salaatu wassalaamii gaggabaabsitee jechuudha. Waan fardii takka irraa nuu tuqee kutee jechuudha abbaan kitaabaa as keessatti. Abbaan kitaabaa kana keessatti irraa nuu tuqee kutee. Maanaa hiikaa isii bal'oo taate. Ta maanaan hiikkaa isii bal'oo taate jechuudha. Hiikkisiidha keeysi hiikkaa isii ka bal'oo taate jechuudha. Hiikkaan isii bal'oo. Manzuumatan isiin tuni haala walitti qabamtuu taateen bifa walalootiin jechuudha. Muujazatan gabaabsamtuu ka taate, muujazatu lafzi jechuudha. Ka lafziin isii gabaabsamtuudha. Alfasuul jechuun maanaan isiidhaa gartee akkaan bal'oo taate, adda babaafamtuu jechuudha. Maanaan isii akkaan adda babaafamtuu bal'oo keeysi isiidhaa ka bal'oo taate jechuudha duuba. Isinii galee? Manzuumatun. Manzuumatan haala walitti qabamtuu taate, muujazatan jechuun gabaabsamtuu haala taateen, alfasuul jechuun gartee maanaan isii akkaan bal'oo ka taate jechuudha duuba. Haala walitti qabamtuu taateen. Walitti qabamtuu taate jechuudha. Maaltu isin hin galin imma asirratti? Manzuumatan walitti qabamtuu ka taate. Mawjuuzatun jechuun gabaabsamtuu. Muujazata muujazatal fasuuli. Muujazata jechuun gartee gabaabsamtuu ka taate. Maali lafziin isiidha? Walaloo 100 bichitiidha. Alfasuul jechuun maanaan isii gartee bal'oo ka taate, adda babaafamtuu, maanaan isii akkaan bal'oo adda babaafamtuu ka taate akkana jee duuba. Laal. Irraan isinii deebi'a. Wabacdu haaka. Eega gartee rabbi faarsinee rabbi irra faaruu dhangalaafne, hoo fudhadhu narraa fudhadhu siirata rasuuli, karaa nabiyii alayhi salaatu wassalaami narraa fudhadhu jee. Assiiratu luqatan xariiqun hasana, karaa gaariidha. Sii galee? Karaa gaariidhaan jaami'aa jee. Kaanat au sunnatan fassiiratu, siiraan xariiqatun karaadha. لكن إذا أضيفت السيرة للرسول صلى الله عليه وسلم فهي أزكى سيرة على طريق على إطلاق يجو خرا يجو خرا رسولا ترد خرا رسول الرد قرتي ديمه خنا يجو خرا رسولا. منظومة jechuun gartee haala walitti qabamtuu taateen bifa walalootiin jechuudha. Muujazatan gartee gabaabsamtuu ka taate, lafziin isiidha waa xiqqishuma. Alfasuul jechuun maanaan isii akkaan bal'oo ka taate jee duuba, adda babaafamtuu maanaan isii baay'ee. Yoo keessa gallan laalan jechuun seenaa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaamii asuma keessattuu waan baay'ee dubbattee dabarte jechuu duuba. Isinii galee? مولوده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل أكنجي. مولده jechuun gartee dhaloonni rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaami, dhaloonni isaa, dhaloonni rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaami fi caashiri ilfadiil jechuun gartee kurnan caalchifamtuu taate keeysatti dhalate, guyyaa kurnan caalchifamtuu taate keeysatti dhalate. Fi caashiri ilfadiil jechuun gartee caashiri ilfadiil jechuun guyyaa kurnan caalchifamtuu taate jechuun caaltuu taate keeysatti. Mawliduhu, dhaloonni rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaami. Fi caashiri ilfadiil jechuun gartee guyyaa kurnan caaltuu taate san keeysatti dhalate. Rabiicinil awwali, baatii rabiicil awwal tajaamtu, rabiicul awwal gartee duraa keeysa, caamal fiili, amata gartee arbaasan dhalate. Rabiyyiin. Rabiicin awwal jechuun gartee baatii rabiicul awwal jechuma, maqaa baatii arabaati. Baatii. Rabiicil awwal, baatii rabiicul awwal, caamal fiili, amata arbaasan dhalate. Amata arbaa. Amata gartee Abrahaan Kacbaa cabsuudhaaf dhaqe san, bara gartee Abrahaan Kacbaa cabsuudhaaf dhaqee Makkaatti weerara godhe san, gartee amata san keessa dhalate jechuu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaami. Eega Rabbiin gartee Abrahaa cabsee, Abrahaan gartee achitti duulee irraa deebi'ee booda, eega gartee Rabbiin gartee Abrahaadhaa fi waraana isaa gartee waraana isaatiin deebise, xayran abaabilaan dhawee deebisee booda, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaami amata 50 taa'ee dhalate duuba, amata 50. Amata 50 booda taa'ee dhalate jechuudha. ذكر رحمه الله في هذه الأبيات الثالثة ما يتعلق بمولود رسوله صلى الله عليه وسلم، وهذا في جميع كتب السيرة هو أول ما يبدأ به من سيرته صلوات ربي وسلامه عليه جي. Kana keessatti waan inni gartee nuuf dubbatame gartee dhaloota rasuula Rabbiitii nuuf dubbatee, waan dhaloota rasuula Rabbiitii wajjin alayhi salaatu wassalaami walitti nurarra wasirraa dubbatee, akkanuma gartee kitaabni siiraa hundinuu, kitaabni gartee siiraa rasuulaa hundinuu jalqabni waan inni sila gartee ta'uu qabu kanuma jee duuba. Mawliinni gartee dhaloonni nabiyyiidha alayhi salaatu wassalaami, أي النبي صلى الله عليه وسلم في عاشر الفضيل ربيع الأول، أي في يوم عاشر من شهر ربيع الأول، guyyaa kurnan gartee baatii rabiul awwal irraa guyyaa kurnan duraa jechuudha duuba. Caamal fiil jechuun gartee amata gartee arbaa san jechuun san jedhe. Caamal macruufun, caamun jechuun amata, macruufun beekama jechuu. Caamal fiili amata gartee Abrahaan gartee arbaan Kacbatti duule san jechuu duuba. Amata gartee Abrahaan qissatti kuni sharhiidha, waan katabattuun qabu, gurrumaan dhaggeeffadhu. Amata gartee Abrahaan gartee Kacbaadhatti duuluuf biyya san deeme. Abrahaan duuba gartee Kacbaa tanaan jiisa jeetiin waraana baay'ee fudhatee, akkasuma gartee arbootillee leenjifatee dhaqe. Yeroo niifi dhaquu duuba gartee gabaabseetiin isinii hima. Yeroo bakka sana dhaqee duuba gartee arba gartee isaa qopheeffatee Kacbaan diigajee bakka sana dhaqe, arbi duuba ni ciise, deemuu dide. Yeroo gartee isaan gartee maasis gartee irraa irraa deebinaa jaanii irraa if duuba garagalan, arbii ka'ee deema. Maasis gizee irraa deebina jaanii as garagalan, arbii ni deema, if duuba ni deema arbii as. Yeroo niifi gartee achi aaneetiin maas gartee lakkii arbii manuu ka'ee ni diinaa jeettichi garagale, arbii gaduma ciisa. وهذا من فضل الله. Rabbiin gartee arba keessa rahmata kaa, arbi qaalii Abrahaa dide duuba. Duuba gartee hoggaaniif inni kana dide kana, Rabbii achirraa maal itti erge Abrahaadhatti? ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Akkasitti duuba Rabbiin suuraa kana keessa waa'ee Abrahaat irraa nu dubbate duuba. Gartee sangarree akka Rabbiin kee dalage duuba gartee Abrahaadhatti, asahaabal fiil warra ja'amuun beekamu san, warra arbaan duulu san duuba, warra arbaadhaan arba leenjifatee arbaan gartee Kacbaa cabsuudhaaf dhaqu san, Rabbiin akkam godhe in agarree? Akkam godhe jechuun duuba, Rabbiin isaanitti erge shimbirroo dhagaa matoonii ibidda jahannam qabattee ittiin deemtu. Dhagaan san xixiqqishuma tokko jaanan gafiree shumburaa jaanii saboo. Dhagaa san duuba gartee hundinuu firii lama lama fudhattee deemti shimbirroon. Nama maqaan isaa irra barreeffame irra qofa buufti maasis. Tasiif darbatamtee narra hin buutu. Namuma gartee Rabbiin irra buusi jeen qofa, gartee nama maqaan isaa irra jiru san qofa irra buusti, irra bubuustee waliin geesse. Hoggaa gartee fuutee shimbiroon akkana dhagaan san irra bu'e, akkasuma gartee marrimaan hunda cirtee hudduun baasa jaan duuba. Dhagaan hammeenya isaatirraa, dhagaan kan ibidda jahannamirraa dhufe duuba. Akkasii waraana Abrahaadhaa lafarraa fixe Rabbiin duuba. Hin agarree hiyyee ka dubbate san duuba. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam eega gartee taatee Abrahaa. Ka'abaa diiguudhaa arbaan dhaqe sana booda eega Rabbiin isa lafarraa balleeyse booda bara 50 taa'ee dhalate alayhi salaatu wassalaami. Rasuulli Rabbii bara gartee arbaa san, bara arbaa san, nagiyaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu, eega gartee Abrahaan gartee duule sana booda, duula gartee arbaa san booda hangam takka taa'ee dhalateen jee? Amata guyyaa 50n jee, guyyaa 50. Hara caamal fiil bara arbaa jechuu jirraa, bara amata takka keessa. Eega Abrahaan gartee duulaaf biyya san dhaqe booda guyyaa 50 bichitii taa'ee dhalate Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaami. Guyyaa 50 jechuu qabadhaa tana. Isinii galee? Aamal fiil jechuun bara arbaa jechuu, bara gartee arbaa, bara gartee arbaa, bara gartee Abrahaan lolaa arbaatiin achitti argame san jechuu, bara lola arbaa san jechuudha. Amata gartee Abrahaan arbaan duula gaggeessuudhaaf achi dhaqe sani, amata san jechuun beekamaa jee duuba. Sii galee? Mawliduhu jechuun dhaloonni Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaami fi caashiri ilfadiili, guyyaa 10 gartee baatii guyyaa 10 caalchifamtuu taate san keeysatti dhalate alayhi salaatu wassalaami, Rabiicin ilawwali, baatii Rabii'ul Awwal, caamal fiili, amata Abrahaan arbaan Kacabatti duuluuf biyya sana deemee Rabbiin cabsee galche san keeysa duuba hangam takka taa'e? Guyyaa 50 eegas booda taa'e jechuu. Sii galee? Guyyaa caalchifamtuu, kurnan caalchifamtuu tuni. Guyyaa 10 caaltuu taate san keessatti jechuu, guyyaa san keessa gara Rasuulli Rabbii dhalatee alayhi salaatu wassalaami. Zulhijjaadha. No, ka Zulhijjaatii miti, Rabiicul Awwal jenne. Zulhijjaa fi Rabiicul Awwal tokko. Rabiicul Awwal, Rabiicul Saanii, Jumaadul Awwal, Jumaadul Saanii jaamee kas jiraa miti. Caalchifamtuun maaliin caalchifamtuu taate isin? San keessaa ifa. Ashirul Fadiil jechuun gaa maaliin Ashirul Fadiil taate isin? Isiin beeku. Maal harkatte keessa? Maal harkanne? Rasuula Rabbi nu dhalate alayhi salaatu wassalaami. Haye, nagiyaa rahmanni isarratti haa jiraatu. Rabii'ul Awwal jechuun gartee Rabii'ul Awwal jechuun ka beekamtu baatiin sanuu, caamal fiil jechuun amata Abrahaan arbaan duule san. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaami eeysaa dhalate? Eenyurraa dhalate? Qabadhaa kana alayhi salaatu wassalaami. Mudhii teeysan qaqqabaa, qacollatti affasdanii dhuftan boru galgala. Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaami nasabuhu, asluhu wa nashaatuhu wa ahwaalu qabla nubuwwati sallallahu alayhi wasallama. Kanarraa dhiisnaa. Inni duuba gartee gosti isaa gosa Qureeyshii jaamte. Qooyi dura. لكن مري Achiin jirru qalimaan barreeffatta kana. Maqaan Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaami, maqaalee isaatii fi abbootii isaa. Namni tokko bakka irraa dhalate qabaa miire? Ayi, atis bakka qabda, bakka irraa dhalatte qabda, ganda qabda, namuu bakka qabdanii miti? Eenyurraa dhalate Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaami? Qabadhaa, namuu ikki jabeeffadhaa duuba. Muhammad ilma Abdallah, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaami. وهو إني محمد بن عبد الله، محمد ilma Abdallahiiti، Muhammad ilma Abdallahiiti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaami. Maqaa isaa qabadhaa, likkitti maqaa abbootii isaa qabadhaadha, akka gartee duuba beekuu dandeeysan duuba. وهو إني محمد ابن عبد الله، محمد ilma Abdallahiiti. Maqaan isaa Muhammadi, nagiyaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu, ilma Abdallahii ka tahe, ibnu Abdallahii katabattanii, ibnu Abdulmuxalib, ilma Abdulmuxalib ka tahe, Muhammad ilma Abdallahii, Muhammad ilma Abdallahii. Ilma Abdulmuttalib. Ilma Abdulmuxalib, ilma Abdulmuxalib, ilma Abdulmuxalib jettanii, ibnu Haashim, ilma Haashim. Ilma Hashim jettanii? Ibnu Abdi Manaaf, ilma Abdi Manaaf, Hashim ilma Abdi Manaaf, ilma Abdi Manaaf. Manaaf. Naasan lama gootan isa akka afaan Oromootti. Ilma Abdi Manaaf. Ilma Qusayyii. Manaaf ilma Qusayyii. Eewwa. Qusayyii. Ilma Qusayyii. Ilma Qusayyii. Jettanii. Ibnu Kilaab. Ilma Kilaab. Qusayyii kan jettu. Hakila. Ilma Kilaab inni. Qusayyi ibnu Kilaab. Qusayyiin ka Kilaabi. Ibnu Qusayyi ibnu Kilaab. Alayhi salaam. Ilma Kilaab gootanii. Kilaab. Ibnu Murraa ilma Murraa ka tahe. Kilaab ibnu Murraati. Eewwa. Ibnu Murraa. Kilaab ka Murraati. Kilaab gartee ilma Murraa ka tahe. Ibnu Qusayyi ibnu Kilaab. Ibnu Qusayyi. Abdu Manaaf amma ka Qusayyiiti. Qusayyiin ka Kilaabi. Kilaab ilma Murraa ka tahe mallee Kilaab ammoo ibnu Murraa ilma Murraa ka tahe. Katabattanii gaafa takkaa katabadha. Ilma gartee ibnu Murraa ibnu Kacab. Warri laayifii katabachuu jirtaniimi. Ilma Kacab. Kacab ilma Lu'ayyi. Kacab ilma Lu'ayyi ibnu Lu'ayyi ibnu Lu'ayyi. Eewwa alifitti. Ayniin godhina ibnu Lu'ayyi. Ibnu Ghalib. Lu'ayyi. Akka afaan Oromootti jedha fayyadamtanii. Ibnu Lu'ayyi. Hayyee katabattanii. Ibnu Ghalib. Ibnu Ghalib jettanii. Lu'ayyi ilma Ghalib. Lu'ayyi ilma Ghalib. Ghalib ibnu Fihir. Kaalibuma gootan afaan Oromoo kun hin jiru mire Ghalib jechuun wayii jiraare afaan Oromoo Kaalibitti ka Sheekh Mahammad Rashaakkaa san irratti darbadha gaa gaa godha ibnu Ghalib nuufas kan nuti illee sirraa fudhanna gama booda. Ilma Ghalib bakka irraa fiduu isaa beekaa qofa nuti irraa fudhanna. Ilma Ghalib ilma Ghalib jettanii Ghalib ilma Fihir ibnu Fihir. Eewwa. Ibnu Malik. Fihir ilma Malik. Ibnu Nadri. Fihir ibnu Nadri. Malik ibnu Nadri jechuudha. Ibnu Nadri. Malik ilma Nadriiti. Jettanii. Ibnu Kinaana. Ilma Kinaanaa. Ibnu Kinaanaa. Harruma isinitti taate. Boru galgala kana lafa keessanii darsii taanii dabartan duuba. Ibnu Kinaanaa ibnu Khuzeymaa. Ilma Kinaanaa ilma Khuzeymaa. Kinaanaan kan yoo jenne ka Khuzeymaa. Ibnu Khuzeymaa. Khuzeymu mugootanii qabatan gaa haa waan hin jirreef afaan keenya keessa ibnu Khuzeymaa. Ayyee. Burqarraa fudhannaa homaa rakkoon godhama. Kaafii jechuudha. Ibnu Khuzeymaa. Kaafii jechuudha. Ilma Kinaanaa ilma Khuzeymaa gootanii. Ibnu Muduraka. Mudurika. Mudurika. Gootanii. Khuzeymaa ilma Mudurikaa. Ilma Iliyaas. Mudrika Iyyaas. Ilma Eliyaas. Ewa Mudrika ilma Ilyaas, Mudrika ibnu Ilyaas, Mudrika ilma Ilyaas, Mudrika ibnu Ilyaas. Ibnu Mudar, Ilyaas ilma Mudari, ibnu Mudar, ibnu Nazar, Ibnu Mudar, Ibnu Nazar. Ibnu Nazar, Nazar gootanii, ibnu Adnaan, Adnaan ibni. Ewa ayni katabdan, ibnu Adnaan, ilma Adnaan, وعدنان من ذرية إسماعيل. عدنان أمو Ismaa'eel jennaan. حرت إلمان إسماعيل الراي ذرية جيب وليس ابن إسماعيل هنجنة حرت إسماعيل الراي qabatamaa waan beekamee gartee sahii lafa kaayamee hanganumatti jechuudha. Coolitti immoo warri isaafis dogongora qabaa jaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh warri amma dhuftan. Adnaan ilma eenyuti? Hortee ilmaan Ismaa'iil irraa ka tahe Ismaa'iil alayhi salaam nageenyi rabbii isarratti haa jiraatu jechuu duuba. Ismaa'iil keenyuti? Ka nabi Ibraahimi alayhi salaatu alayhim assalaam. Ibraahimii fi Hortee ilma ilmaan Ismaa'iil irraa ka tahe jechuu. Ilmaan Ismaa'iil irraa ka tahe. Irraan isiniif deebi'aa dhaggeeffadhaa likkitti duuba. Namni barreeffatin bakka dogongora itti qabdan ni sirreeffattan. Bakka dogongora itti qabdan ni sirreeffattan isiniifiin irra deebi'aa jechuudha. Reediidhaame. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaamii eenyurraa dhalatee eeysarraa dhalatee darsii siiraarraan tanaa keessatti nuutu bakkuma takkitti kana qabattanuu isinii ga'e jechuudha duuba. Inni duuba Muhammad nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami Muhammad ilma Abdallaahi وهو إني محمد بن عبد الله تي محمد ilma Abdallaahi jedhama katabattanii mimma isiniifin fassaraatii bakki dhaggeeffadhaa. Muhammad ilma Abdallaahi jedhama ibnu Abdulmuxalib ilma Abdulmuxalib ka tahe inni sanuu Abdallaahiin ibnu Haashim Abdulmuxalib ilma Haashim ka tahe ibnu Abdi Manaaf ibni Abdi Manaaf Haashim ilma Abdi Manaaf ka tahe Haashim ilma Abdi Manaaf ibnu Qusayyi Qusay Abdi Manaaf ammoo gartee ilma Qusayyii ka tahe ibnu Kilaab Qusayyiin ilma Kilaab ka tahe ibnu Murra Kilaab ilma Murraati ibnu Kacb Murraan ilma Kacb ka tahe ibnu Lu'ayyi Kacb ilma Lu'ayyi ka tahe ibnu Gaalib Lu'ayyin ilma Gaalibi ibnu Fihr Gaalib ilma Fihri ibnu Maalik Fihr ilma Maaliki ibnu Nadri Maalik ilma Nadriiti ibnu Kinaana Nadriin immoo ka Kinaanaati ibnu Khuzaymaa Kinaanaan ilma Khuzaymaa ka tahe ibnu Khuzaymaa ka tahe ilma Khuzaymaa ka tahe ibnu Mudraka Khuzaymaan ilma Mudrakaati ibnu Mudraka Mudrika moo Mudraka? Mudraka kumaanan sin jee katabadhu booda waan biraa na fiddanii isinirraan ka'e balu duuba ibnu Mudraka ilma Mudrakaa ka ta'e inni nu ilma Mudrakaadhaa ka tahe ibnu Ilyaas ilma Ilyaas ka tahe mallee Mudrikaan ilma Ilyaasi ibnu Mudar Ilyaas ilma Mudari ibnu Nazaar Mudar ammoo ka Nazaari. Ibnu Nazaar. Nazaar jettanii katabattan malee Ibnu Naziirii fi Ibnu Naazirii isin jettan jechuudha. Ibnu Nazaar. Nazaali. Nazaar yoo arabiffaan katabattan naa zaa zaalii fi dhaa miti immoo Ibnu Nazaar ilma Nazaar ka ta'e inni sunuu Ibnu Nazaar Mudar ilma Nazaari Ibnu Adnaan Nazaar ammoo gartee Adnaani Ibnu Adnaan Ibnu Macd jechuu kiyya Ibnu Macd Nazaar ilma Macdi Nazaar Ibnu Macd Nazaar ka Macdi Ibnu Macd ewa itti deemna Ibnu Macd Ibnu Adnaan Nazaar keenyati. Nazaar ka Macdi Ibni Macd Ibnu Adnaan Ibnu Macad. ewa Ibnu Macd Nazaarii fi Adnaanitu Ma'adniidha. Macadi Macad Jidduu jira jechuudha. ewa Ibnu Macad Ibnu Adnaan. Ibnu Adnaan وعدنان من ذرية إسماعيل. عدنان أمو هرتي إلمان إسماعيل الراهي. إسماعيل خينيوتي نبي الله إبراهيم عليه الصلاة عليهم السلام. إبراهيم في إسماعيل في نبي خينيرت الله نجين ربي إسان هندرت هاجراتو دوبة. إسان الرت نجين ربي هاجراتو. yoo rabbii fedhe baruu hortee gamasaa xahaadhaatti itti deebina. Abbuma lamaatu jidduu hasan abbuma shaniitu jira. Yoo dandeessan amma katabattan yookaan boru galgalatti deebina kana. Wa ummuhu ammoo haati isaa namni irraa dhalate katabadha. Maal dalaytan isin irraa dhaabna? Arrab mana yoo fenne. Abshira inshallah barakallahu fiikum. Manzuumaa irra isinii deebi'aa takka dhaggeeffadhaadha. Likkee qalbii godhaa waan katabattan amma katabattaniimi amma qalbii takkaan dhaggeeffadhaa. Kitaaba Urjuuzatul Mi'iyyaa kitaaba siiraa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaami walaloo dhibbaa jedhamuun beekamu. Ibni Abilizziif kataate jechuudha. Ibnu Abilizziif kataate maqaa isaa dheerinaan reefu katabattan. Ta Ibnu Abilizzi jedhamu sheekni keenya guddaan beekamaan Ibnu Abilizzi jedhamuudhaan ka beekamu isaatu kaa'e duuba. Walaloo dhibbaa jedhamuun ka beekamu. الحمد لله القدير الحمد لله القدير الباري. Ibnu Abil Abul. كتب دي بريف كتب دي. الحمد لله القدير الباري ثم صلاته على المختار وبعدها كثيرة الرسول منظومة موجزة الفصول موليده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل. ولا لو مال لك دغي فدانو ديب دنجي ناران سني ديبيا. الحمد لله القدير الباري ثم صلاته على المختار وبعدها كثيرة الرسول منظومة موجزة الفصول موليده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل. الحمد لله فارون كربيتي القدير يكون قديم غوتن دوبا قديم كربيتي متن نسني ميرف ربي دندياته الباري إسا ثم إيغا خناتي صلاته فارون ربي هاجرات على المختار إسا فلتما تحرت نبي ربي فلتما تحرت نجيا فارون ربي هاجرات صلاة يكون فارون تربريدين رحمة إني فسرور. وبعد ويكون غرتي إيغا غرتي ربي رتي فارو إيغا ربي فارسني إسا رتي فارو دنگلافني هاكا هو فردون خذ يجودا فردو هو نرى فردو سيرة الرسول يجون سيرة رسول ربي عليه الصلاة والسلام هو نرى فردو خرا رسول ربي عليه الصلاة والسلام نرى فردو. ألا نقصد. Maal jettan? Alaa muqzari. Mukhtaar jechuun mukhtaar alal mukhtaar jechuun gartee isa filatamaa ta'e irratti mukhtaar jechuun gartee isa filatamaa ta'e maqaa isaatillee miti duuba gartee isa rabbiin filate jechuudha duuba. Wabacdu jechuun eega gartee rabbi faarsinee faaruu isa irratti dhangalaafne haaka jechuun narraa fudhadhu siirata rasuuli siiraa ergamaa rabbii narraa fudhadhu. Manzuumatan jechuun haala gartee manzuumaa taateen isiin tun gartee walii qabamtuu haala taateen bifa waloolaa'ootiin jechuudha. موجزة الفصول يجون غرتي غباب سمتو لفظي خطاتي أمو معنى نسي الفصول بلو خطاتي جدوبا موجزة غباب سمتو خطاتي جيا لفظي ولا لو ربتك بيتش الفصول أمو غرتي بلو خطاتي غرتي معنى نسي خيسي كان بلو خطاتي واي سيرا رسول ربي عليه الصلاة والسلام وان فردر دبتة تولنجيسو جدوبا. مولده لوني رسول ربي عليه الصلاة والسلام في عاشر الفديل يجون غرتي غيا خورنان غرتي caaltuu taate san baatii gartee guyyaa kurnan caalchifamtuu taate san keessatti dhalate rabiicin alawwal jechuun gartee guyyaa baatii rabiicul awwal tajaamtu caamal fiilii bara gartee arbaa san duuba bara gartee abrahaan kaabatti duuluuf arbaa fi waraana guddaa fudhatee gartee akkasi qophii taasisee rabbiin lafarraa isa balleeyse san keessa dhalate hangam takka taa'ee amata osoo hin taane baatii osoo hin taane guyyaa 50 alayhi salaatu wassalaam eega gartee abrahaa taariika gartee lola abrahaa booda eega gartee rabbiin abrahaa balleeyse booda guyyaa 50 taa'ee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam dhalate guyyaa 50 booda dhalate jechuu duuba. ربيع الأول يجون باتي ربيع الأول جامور أنت بيكمتو عام الفيل برا أربعة صندوبة أما تأربعة يجون بيكمتي ويا شنتم سنة بودة تايه إن شاء الله درسي تاني داران تنا تسيرا رسول ربي عليه الصلاة والسلام يسير الدابنا نجيت نوفتر هذا إن شاء الله بالشيء فدارا مقاوتي أبا رسولاتي عليه الصلاة والسلام منظومة كتابة خنا اللي بالشيء فدا warri laayinaa yoo bitatu feetan kitaabni isin bitattan kitaaba urjuuzaa.